Bakka jirtan maratti nagaan keenya kabajaaf jaalalaa sinaa dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota TV Mo'aa. Kun qophii keessummaa Mo'aa dilbata yeroo mara galgala saalamaa aga sadii isin bira dhaqqabudha. Egaa qophii kanaan keessummoota garaagaraadha kan nuti isiniif dhiyeessinu. Isinillee muuxannoo mudannoo bu'aa jireenya isaanii irraati waa iddoo akka barataa jirtan biyya keessaaf biyya alaati deddeebiin ulaachuun nu jajjabeessaati jirtu filattanii waan nu daawwattaniif galanni keenya guddaadha. Namootni hedduun fuula miidiyaa hawaasaa keenya irratti otoo nama kana nu dhiyeessite jettanii kan nu gaafattan egaa har'a qabadhee dhiyaadheetiin jira. Keessummaan kuwarraa faarfataa Phaawulos Tageenyidha. Hedduu akka jaallattan hedduu akkammoo waan inni har'aa haasa'u irraati waa guddaa qooddattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Haga dhuma qophii keenyaatti waliin akkasin taatan affeerraa koo kan kabajaati turtii gaarii. Egaa Phaawulee anaa dhufuu baga nagaa dhuftee jechuun jaalladha. Efi baga nagaan nu hedde jechuun jaalladhanis akkasumas hojjettoonni TV Mo'aa guutummaa matti liid istaafiin pirezidaantii keenya olaanaa Dr. Gammachiis Dabalatee baga nagaan jiraattan baga nagaan heddan jechuun barbaada. Tole Phaawulee ulfaadhu egaa waa'ee kee waa hedduu haasa'uu nan danda'a utuun isin gaafatanii aniyyuu waa hedduu nan beeka akka nama tokkootti waan ta'eef nama ati bu'aa keenyadha. Bu'aa saba bal'aa biyya kanaati. Keessumaa immoo bu'aa saba afaan kana dubbatuuti. Dargaggoota daa'imman haadholii abbootiin namni Phaawulee hin kabajne hin jaallanne hin jiru dhugaa dubbachuu fi abbaa caalaa namoota hawaasa keessa jirantu nama beeka waan ta'eef egaa carraan argadhe kanaan kana dubbachuun barbaada jalqabarratti waan hedduu kaasnurraati ammoo waan dhaloota kana fayyadu. Muuxannoon kee bu'aa bahiin jireenya kee addunyaa dabarsite keessatti kaaniif eebba waan ta'a waan ta'eef waa tokko lama kaasaa waliin turtii taasisnaati. Gara duubaattis deebiseen bu'aa bahii jireenyaa fi tajaajila keessatti waan itti dabarsite keessumaa kan yeroo ijoollummaa dargaggummaa ta'uu mala akka itti nuu qooddu barbaada. Gabaabaadhumatti bu'aa bahii jireenyaa ilaalchisee. Wanta dubbachuu danda'u gabaabaadhumatti maatii harka qalleeyyii keessatti hin aladde jireenya harka qalleeyyummaa dhumaan jiraachaa baane. Rakkina gadadoo iyyuma wanta dhamte maddishee tarii mana keenya turtee yoo laata dhee yaada maatii akkasii gidduutti hin aladde guddadde. Bu'aa bahii jireenyaa beela'uu buddeena afaaniin qabu miti ijaan arguuf dharra'uu uffata namatti immoo keewwachuu miti harkumaan tuqanii harkumaan uffati kun dhannaaf ba'eessa waan jedhamu harkumaan uffatuma tuquudhuma danda'umallee sadarkaa hin qaban. Jireenya akkasii jireenya baay'ee gadadoo jireenya baay'ee fokkisaa harcaa namatti hin tolle mijoomne jireenya akkasiiti bu'aa bahiin jireenya ittiin jiraanne maatii kootii waliin gabaabaatti kana fakkaata ka'umsi. Egaa yeroo sana nu waa hedduu yaadachuu dandeessa waan ta'eef maatiin keessa duwwaa qabu moo obbolootii biroo jiru? Harmeen koo durba sadii fi dhiira sadii qabdi nu walumatti nama jiraachaadha. Egaa haa ta'uu tajaajilatti akkamitti dhuftee sanuma keessa wallaansoo sana keessa ijoollummaan jedhamoo adeemsi keessa darbitee gara tajaajila waamicha kanaatti dhufte akkamidha? Akkaataa itti gara tajaajilaatti dhufe anumtuu lafanni kaasee dubbadduu naan galu ijoollummaadhuma waggaadhuma kudhaa waggaa torba waggaa saddeet sagal waan akkasiin qaba yeroo sana waldaa makaan yesuusii. Ituma karaa darbuun sagalee lallabaa fagoodhuma karumaa irratti hin darbuun dhaga'ee beetallee dhanqaa makaanisus dambidoolloo ol goreen dhaggeeffadhee garaa makoo naraasee lallabamuus faarfannaan faarfatamuus achittanii ijii hafuura koo saaqame gooftaa Yesuus Kiristoosiin dhandhamadhe. Innaa achumarraadha tuniigaa.
gara amantiitti dhufuu jalqabee jechaadha. Achi ba'ee achi xinnoo see haallee rakkisaa ture. Waldaa keessatti immoo kan waliin taa'aniinnaan ala kana ijoolleen mulongeelli nu argatanii nu fudhatanii isaan nu guddifatanii jechaadha. Egaa achi keessatti dhatugaa ijoollummaadhuma kaasee jaalala gooftaan qaba. Tajaajila kanatti akkaataan itti dhufe bu'aa bahiinsaa baay'ee bal'aadha. Gadi fagoodha asirratti xinnootu naasa'ee natti tola. Gabaabaama dubban tarii waa'ee jireenyaa bu'aa bahii tajaajilaaf jireenyaa yeroo bal'aa yeroo biraa fudhannee haasoo dandeenya eebiyyee koo. As dhiyeenya kaa'ee isa jiru yoo kaasuuf ta'e tajaajilatti akkaataan itti dhufechaadha. Baay'ee fokkisaa ture akkaataan itti tajaajilatti dhufe namni tajaajilaa fi qubanna qabu namni kanaaf na hawwus hin turre haala sanaaf mijatu dandeettii sanaaf mijatu ayyaana sanaaf mijatu alaan mul'atu hin qabu hin ture sababaansaa. Haalli jireenya bu'aa bahii jireenyaa silasii kaasee haalli jireenyaa iyyumaa rakkinaa agartee isa kana nama akka nagarri godha. Atumtuu akka of keessatti waan kana nagarri godha nama isa alaa mitiiti. Kanaaf namni badaa Paawuloosiin iddoo tajaajilaatti sadarkaa tokkorra ga'aa waa gaarii qabadhee namni na keessatti arguu danda'e gara eegariitti nan kaasa namoota muraasa. Dhiibbadhee mana kaataan inni waldaa keessaa mana qulqulleessan ture. Oqqee saawwaa ganda keessa deemne finnee mana faa lollaana turre bishaan biirii mana waldaa keenya faa baasne tajaajiltoonni baadiyyaadha yeroo dhufan miila faa inni kan ture yeroo waldaa keessa bulanichaadha. Jaraa fi tajaajiluma adda ta'e hin kenna jaraa fi miila inni qaa bisaan hin fidaa uffata isaanii inni qaa achirraanii gara tajaajila faarfattootaatti ol darbe. Tajaajila faarfannaa keessas ituu hin jiru. Tajaajila faarfannaa keessa namoota wajjin yeroo sana turre umuriidhaan baay'ee na caccaalu hammi ta'an tokko keessaa na baasan. Umuriin kee ganaadha naan jedhani ala gaafanatti himan garuu hundeensaa waan ta'e tokkotu jira. Paawuloos hafuura hamaa qabaa kanaaf nu gidduu. Dhaabbatee tajaajiluu hin qabu ka jedhu gungummiitu faarfattoota gidduu ture gara gaggeessitoota waldaatti dhiyeessanii gaggeessitoonni waldaa immoo yeroo sana bukkee dhumaanitu akkuma waldaatti illee hin sinne sanbataa ala akka waldaa hin gallee waardiyootaan illee hamma eegamutti jechaadha sanbataa ala Paawuloos waldaa kan akka hin ka jedhu ajajillee mabuutti jechaadha ture gaafan gaafadhu garuu umurii keetu hin geenyeedha. Garuu waan kana gaa alaan nagaa gaafa tokko ganda keessaa sagantaa kadhannaatu ture harmootiin obbolootii ganda keessatti kadhannaa jajjabaa ture bara sana. Kadhannaa kana keessa jilbeenfaddee tun kadhataa jiruuni namni ta'e tokko namni kun yeroo sana nama baay'ee sodaatamu kabajamu tajaajilaa beekamaadha kennaa raajummaatiin tajaajila kennaa waa arguu kana qaba kan koorratti garuu jitti jaameera yeroo sana. Fiixee uffata kootii qabee akkasittiin gototee ala na baasee ati gartuu kadhannaa keenya kana keessa lammata dhuftee hin ejjetin hamma waaqayyoo si qulqulleessuttiidhaan jedhe. Ijoolleedha waggaa 12-13 faan qaba yeroo sana bara. Hamma waaqayyoo maaloorraan jedheen hafuura hamaasi keessa jira hafuura kanarraa mabilisoomtutti. Walgahii keenya nuufinii gaafa ala ba'ee dhaggeeffadhu edaa lafa Paawuloos jiru samiin cufamaadha. Eebbi hafuuraa hin qabamaa kanaaf inni yoo jiraate nan dhufaa jedhanii hamma odeeffannoo kana walitti daddabarsanii kanaafitu dhufee gurbaan na baase lammata hin dhufinii. Badheen bo'aan ture balbalarra dhaabbadheen hin bo'aa kan koo kanaa edaayin jedhaa tarrafee eeleedhama obboleessa kabajamaa jaallatamaa tokko. Utuun dhaabbaddee bo'aarannu immoo kadhataaf dhufee hollixaa jira. Imimmaan kootu dubbedha sirraa. Akkasittiin imimmaan koo narraa akkasitti taa'ee ol deebisee na lichisuudhaaf hin danda'u. Sababiin isaa namichi inni ganna baase sun nama sodaatamaadha. Baluutu ganna baasee itti meeraa. Omaa miti waaqayyo jiraa afachuusii kadhannaa deemi galee manatti naan jedhee inni hollixee
ana cinde mare balbal masal jala da baddein ta kaboyi boyi a cijilbe baddein an karada ke sa ko kan jiro nagada gabida farfadu farfadu kadadu kadadu da ke sa ko na mafurra ma ke sa jiro kana gaban be demu afura budati na kan kawa me jiro na temane char afura budati kan kawa mera eda waldada kadde torballa madura ka waldada kwairi gidduda gadi bafame ega hala kanani ni tajajila tajjadu fe bai fago da wan sa ya da chusin barbadu yiro hada ture na fero suni jollu manje da bari afurati jollera umuri ma foni kana tille jollera ya da kana bilche site ya da kana ya da stu fe kana rakina kana dandamacho ron ti dandawun tur garu afur kulkullu ni keza ko bu fate jiru dandamacho cima to ko na kenne hammu magana keesa bulutaf jalalan kaban ture goftadaf jalalan kaban ture kadata gargarin kutun ture waldati deddebiu ibadde mabolota trigachu ubulota dubisu kararatille paulosin arkan kabina furisa kesa jiru namati darba jedame biyan kesatti dalatte guddat kesatta magana ammalab sina kasilab samut namme kararra gafanasir demu namakas qatamure nabra darbacha ammagana tifa bae gudda ballahama ture ronsun tajajilatin no jalqabe tajajilati ke sabi fakana nambafame gandatti dake bolota juwalergu kadachu ndandau walda ke sa kasanata era hala kananini tajajilatinu fe tajajilaga kana ke satti wantani sitti morbadu bolla armenko manafin chani bi bare mana borotte qochi sifatta turte tokotture mana ke satti farvanna farvachu ndandau armenko orthodoxy wantu tevi amanta orma mana kotti fidde gandai gandi najibba akinana tifidartati mana kana kesitin varvadete mukamoye batte dukapoti tebe korosana kada amana kesitin varvachu ndandau walda gaba dollat varvachu ndandau ganda do kadanna jurti varvachu ndandau amma yesati babat bolla sana kesa bolla metri lama lama folaka gadi kota mejuru kesali teni achi kesati kirara tokoni farfada ture ali alqille sina ukamse lubuna mana kesa ba ufatti imbeku wanta ajuru yiron of wallalu fan bolicha kesa ba baekelensa fur den bolicha tigadde be mo chikisa ta saati eran farfadda bar saati to ko saati lama fan farfadda arga fura buda qabda paulos jedame wanda kesa kwairi gidduda kwairi nan jalladu gidduda ittifamer ganda ittifamer kana hundu ma kesa farfanna nabranchen farfanna nan farfaddu mo farfanna jalal jalal tin kristos yesus waqayyo abba kara il masati na jalate kan waqayyo na jalate ra jalal akasin farfadan tur inna akata tigara tajajilati du fega kana fakata gababa du matte wanna ma jay buda tariti na moni sidro jiran jiru mo paule namne tijallatu farsasani dagge fattu jira mo yeron sun agas farsan agamun baballenne wantaif jollumma ke sanatti ke sumati suna kamittu mammu dande wa michu mada ayana damo namalala turte jiramo kamitti ballata ammo guddata deemi yero sana farfannani baaye carramatti farfanna dagawu yon qabo yoo te kamali fe tepi wantaram janor gem beko miti tepi rawa dagawu televizhini rawa dagawu antaram inturre isuma wal gayma kesetti farfata murra kanaf yironum man sinjer way taksana chaada sana boode da kananani farfanna na moto ko tokko da gawti kananu fe kanan babafa babata maskin fe benitana fa ya fana marfa ke sa motas fa ga biso fa da gawti mana na mafata na gaga su mayu kasi ta tepi ke sa kana fakkat jaru marrati ke ti je chuda fakkenyu man jara kana saden farfanna kanan farfachu majal kabe wal gayma ke sa farfanna ma da ge jal kabe sitte mer betel lanka ke sa farfanna da gawjal kabe be lava gun indarba bararum manza wana kasifar fatatura lape makoti hodame inuma inuma ortodoxin da kantore jolluma makokase nanchit hajja katani ti beto kosinate to kojiro jolluma make arbanna ganage arbanna masa nam farfatumni be kamale sakasiti ni televizhini farfatam wanam be gukabu rozanacha edasi tigara namote ilala jajjabachu guddachu tikanannu
ganamatti tola sana booda naannoo 95 dheen yaada yeroo itti isin dhiibbaa ulfaataumtanii darbitanidha. Faarsaan akka malee guddatee babal'atee ba'uudhaan siidiimaaniyyuu akka malee kan babal'ataa dhufe gama afaan Oromoon namni hundi waa'ee faarfannaa xiyyeeffatee albeema kee jalqabaatee hojjettedha. Namoota umurii keenyarra jiran nu duras nu booda jiran irratti yeroo dhiibbaa ulfaataan itti uumamedha waan ta'eef gara albeemaa dhaquuf immoo sitti cimaan turre sana gidduun. Innis bal'aadha. Seenaa mataasaa danda'e qaba akkaataa itti siidii hojjechuudhaaf dhufes abjuma saayyuun qabuun abjuma siidii hojjechuu faarfannaa faarfachuudhumanii muka jala dhaabbaddee ta'u bosona lixee ta'u nama yeraa gidduutti ta'u kophaatti ta'u inuma faarfachuudhuma malee'anii kaasettii hojjechuu waan jedhame jiraachuma saayyuu quban qabuun yeroo sana garuu. Waaqayyo baay'ee manatti dubbata ture. Abjuudhaan baay'ee natti dubbata ture. Ifaaf ifatti baay'ee karaa obbolootaa baay'ee natti dubbata ture. Jireenya koo keessaa waaqoo dhimma guddaa akka qabu. Gara faarfannaatti egaa akkaataa itti dhufe akkaataama dinqii tokkotti akkaataama seenaama ta'ee tokko galgale namni akka kooti sadarkaa jireenya guddaa jiraatu tokko ittiin dambidoolloodhuma waama ittiin bahee finfinnee dhufu miti ittiin waaman caanqaa dhaquyyuu qabu. Naa tajaajilaa fi. Gara naqamtee dhufeeni achi buleettiin tokko jirti mabee dureessaa jedhamti haadha mana keekii seentiraal keekiiti. Isheetti dhatu waaqayyo gooftaan halkan sa'aatii sagaleen naqeetti dubbata. Nama maqaansaa abaluu jedhamu faarfannaa afaan Oromoodhaan qopheeffatee istuudiyoo galuudhaafitu abbalaa jiraati. Isaaf qarshii naa qopheessii ittiin jedha waaqayyo gooftaan. Halkan hirribaa kaatee kuuliidhaanitu barreeffatti waan gooftaan itti dubbatu kan. Bari'ee namoota gaggaafatti nama akka jedhamu biyya kana keessa jiraawoo jettee namoota gaggaafatti paaster Tasfaayee Faa warra paasterii waliin naqamtee waldaan Muluungeel naqamtee namoota akka kana gaggaafachiiftee akkas akkasittiin itti na argattee na waamtee mana seetti gaafa naquu ani seenaa bal'aadhaan dhidhiphiseeni. Maqaan kee jedhamaa naan jette baluun jedhama maal hojjechuu yaaddee naan jette maali gaa wanta hojjechuu yaaddee waama baay'eedha maal saansitti maddaan jedheeni. Maaloodha maaliif na waamtatiin jedheen maqaan kee akkasii faarfannaa afaan Oromoo faarfattaa afaan Oromoo ta'ee afaan Tigiree maaliffaa ta'ee koo hin beektu na argitee hin beektu. Bifa kanaanitu waaqayyo akkas naan jedheera birrii qopheessiif naan jedheera boorii kana gara Finfinnee dhaqii kaasetii hojjedhu naan jette. Animmoo battala sanaa Finfinnee dhaquudhaaf hin danda'u waldaa dhaqee ayyamsiifadhee kadhachiifadhee ba'uun narra jiraataan jedheeni. Iseedhaa wajjin immoo xabii biraa kaafnee seenii waan waaqoo kanatti mee borii kan akkatti deemtudha naan jetti ani immoo waldaatti deebi'ee ayyamsiifadhee kadhachiifadhee ba'uun qabaadha. Isee wajjin immoo lola biraa tokko tuumame kana gidduutti wangeelaa wayyaanni tokko dhufanii dubbicha nu araarsanii dambidoollotti ol deebi'anii dambidoolloo waldaa koo ayyamsiifadhee kadhachiifadheen gara Finfinneetti ol dhufee bifa sanaanitu kaasitiin tokkoffaa hojjetame. Egaa erga sana kaasneeti gitaara keessa qabattee jirtaa. Yeroo albeema kee tokkoffaa baastuu waltajjii irra dhaabattee gitaara ofii kee taphatachaa imimmaan yeroo itti faarfattu nan yaadadhaan of duuba deebi'e waggoota 19-20 ta'uu mala. Egaa amma sana keessaa tokko kanuma keessa kee jiru kan albeema tokkoffaa keessa otoo nu faarsite. Maanguddoonni suni wal argaa buudhanii tuwaran galfatini. Qulqulloo jedhanii si faarso. Kan koo sitta tolu galannan si faarso. Tanii arfanuu maanguddoonni suni. Wal argaa buudhanii tuwaran galfatini. Qulqulloo jedhanii si faarso. Kan koo sitta tolu galannan si faarso.
Angozi tato lu galana zi barzo Ya waga yo ndumano le Sibra fama mukini pale Anukala fazi sora Vera zingu vera Anukala fazi sora Janes in Govno, Sin of Beno, Amma Wamna, Akafayena. Janes in Govno, Sin of Beno, Amma Wamna, Akafayena. Galana Dire, Durakoda Pate. Harka ko kabde zinna tez vate Dutti ke na baate yo mali tulpate Miye pande narge mani ganaf zinjalate Galana dirire dura koda pate Harka ko kabde zinna tez vate Dutti ke na baate yo mali tulpate Me pade narge mani kanav sinjalate Thank you Pauleko kabaja gudda jalala gudda ega katasa pauling gar studio kenya fa kesuma man tasifachuf jadero namu tokko jena sawu kana kana sonu gafatte jeru namu sijalletani hunda cala sagale inke mali faddata namu baaye netdiyo taito kana ka gafattun barbadala anjere nani addechun anatu jeda rasitu jede miti baaye miyawa yero sanetti kesuma yero albe mu tokko fa jetti sana sagale farfatto taito imbekna kawulitti diatu jira hundumtu kamata mata sani qabu shakala wan fiddu damo kenna ma waqayyo ganamu masibada ase damo siturretto jetta me sirri mattenutti mi addada paule sagalenki kenna ma kamirayyo addada wante funtti ani enyu mannaba ko disenyu o geta hoyine manninyi jachurra wanani debiso ben qabu anakasitto fillakau akasitti sofinilla duguma garama korra fuden jeda garu wan waqo jirenye ko kesatti hujjete ala kenna innina kenne ala tolanninati tole ala garumma inninati garume ala araranninti nabate najirachi sa jirenye ko kesatti taajiru ala wanani mad kanaf sana fe de wanan lakkad in kabu ef bolo ta ko kanati kan wanai wa kayo mada wa kuma da ga kenna san jade san ma na fa fudatani kenna mannina ken yanani sana ananis getina ajaibu fida humna da minya wada akade ke fatto sigoda wa kammo tingalate fatta lelista ni simmo sinadde kan sigodu lewa yeddu jere jade jal kabara kasera ega taw isuman fudanne tedarbina kenna waqayyo satil mamuin dandamne da satin oli galla pauleko matin ke dambidollo biyam bajran hundumtum arme ke dabalate gara alajru muakkamida atyasmun brator tamon den tamo gafan serge jalkaba malan senjede worrakke ke paule sifa wan barbaachi sondagochu dandamna ngodani sindim tani waltaji jirano to tajajil tani jalalan si kaburra ka injede namundum to kanada camera du basitta santure yirondo to akasimrat ofrat sergine nutitola marratti kanan kasiti amsa simoyo kabatte mudamte fitna ye wama sidu kesa hawasan ba ye jaladu kabaju amantotan yirondo mayon brejira de nufine hawaza ba ye jalata matu biyala kanajir magalan kesa jira du minnesota walda oromo ebenezer evangelical church hawasan baaye jaladdu amantota wujjetota lubota ani baaye jaladdu wujinjiraachu isaanis na jalatan nakbajanan jaladdu kabaju isaani aninsi number badani isaanis na barbaadu
addanaasi akkumani warra addanaa barbaadu isaanis na barbaadani tajaajilli koo kana booddee maal akka ta'u gidduma deemee tajaajiluun abbala yoo gooftaan na gargaare waldaa koo warrachiisituun hin dagatin amantoota obboloota koo warrachiisituun hin dagatin warra manaasituun hin dagatin walqixxeesseedhumanni tajaajila kennuudhaaf yaada gara fuula duraatti yoo gooftaan jedhe. Ergaa albeemmi tokkoffaan hojjetamee lammaffaa sadaffaa jedhaa dhufe atis immoo gara magaalaa Finfinnee dhufte waldaa guutuu wangeelaa magaalaa Finfinnee jiranii waliin taatanii waa iddoo akka hojjetaa turtan qubanii qabna waan ta'eef imalli kee gara Finfinneef sana booda wanti dabarsitan dhiibbaan ture akkamidha afaan kanaan tajaajiluun hojjechuun waa ulfaataa yeroo ture waan ta'eef warra sana akkamiin yaadatta? Yeroon sun yeroo rakkisaa ture yeroo Finfinnee tol dabarre sana Finfinnee magaafa dhumnu afaan Oromoo ittiin dubbachuu faarfachuu miti afaan Oromoo ittiin dubbachuu wanti jedhamu hin yaadamu tokkitti waldaa gullillee afaan Oromoo maqaan isus ture ittaan immoo waldaa biiftuu boolee dhalate isaani Finfinnee matti ol dhufnee nammuu keenyaaf sababa guddaa nuu ta'aniiru. Haamilee mattiin Finfinnee keessa dhufnee jiraannuu fi balbala guddaa nuu saaqaniiru waldaan warra wangeelaa maqaan isus gullalleetii fi waldaan biiftuu boolee jechaadha. Yeroo nan ture isaantu ture waldaan guutuu wangeelaa immoo gonkumaa hinuma yaadamu ture. Jalqabuu jalqabe egaa. Waldaan bulu wangeelisi waldooti bibbiroonis afaan kanaanii tajaajila kennuu jalqabuutti galame sana hundumaatiif babal'ina waldaa Oromoo magaalaa Finfinnee naannoo Finfinnee keessatti ta'ee fi ga'een waldaa warra wangeelaa gullallee makaan isuusii fi keessumatti addumatti immoo ga'een waldaa biiftuu boolee adda ture. Ilaamee dhaabbata jedhamu tokko beektadhee yaada. Biiftuu boolee keessatti dhalate ilaameen. Mul'ata biiftuu boolee keessatti dhalatedha. Dhaabbati kun abbaa oolmaa yookaan haadha oolmaa waldootii warra wangeelaa Oromoo Finfinneef naannoo Finfinneeti. Ilaameen waldootii lamaan sadan magaalaa Finfinnee keessatti dhalatan kanaa waamuudhaan geggeessitoota waamuudhaan tajaajiltoota waamuudhaan leenjii garaa garaa kennuu, onnachiisuu, hidhachiisuu, mul'ata hiruu keessa lixanii achi keessaa dhatuyyuu haamilee mahorataa dhufne afaan kanaan tajaajiluudhaaf iddoo biraatti hiika biraa dhaamsa biraatu kennama ture. Haamilee mantiitu hin turre lafa deemnu hundumaatti baay'eedhuma rakkina guddaa ture afaan kanaan keessa lixu garuu dhaabbanni ilaamee jedhamu kuni. Babal'ina waldaa Oromoo magaalaa kana keessatti kenname achi keessatti immoo ga'ee mataa keenya kennuu keessatti nuyiinis nu bobbaasuu nu hidhachiisuu keessatti qooda olaanaa qabu. Kanuma kana dubbachuu danda'uuf gara kanaa. Egaa faarfattoota afaan Oromoo hedduu taatanii yeroo sana warra dura irra jirtanii magaalaa Finfinnee galma gurguddaatti illee koonsartiin qopheessu turtan miti. Abbummaan adda durummaan akkati baataa turte gurraa nan qaba. Yaadonni akkana akkanaa akkamitti si keessatti maddu Paawul? Ijoollummaan si keessatti guddatan immoo waan ati yaaddu waan ati hojjettu waan chaalenjii qabu yookaan dhiibbaa qabu darbiteedha. Waan gurguddaa si yaadda hojjettaa nan kaasaa irrarras waan ati hojjechaa jirtu wajjin wal bira qabee kaasuu nan danda'a. Fakkeenyumaaf yoon kaasee kiliippiin afaan Oromoodhaan hin jiru turemti yeroo keessanii jalqaba siyaa ta'u abbabaa yaadadhu. Garuu kiliippii afaan Oromoon yeroo arginu isinidha kan dhiibbaa uumee jalqabee warra afaan Amaaraa keessaa utaaruu natti fakkaata. Akkasittiin dhiibbaa akkana akkanaa uumuun yeroo sanatti koonsartii yaaduun afaan Oromoo dubbachuun ulfaata. Cabsitee ati garuu garee kee waliin taatee sana hojjechuun akkamitti si keessatti guddataa dhufe? Maaliif amma nuti har'arra waan xinnoo tokko jalqabna mogoleen nulaa fi abdiin nu bu'ee dhiisnee deebina. Sun akkamitti ta'uu danda'a ture? Akka Finfinneedha gara Dambiidolloodha akka inni Finfinneetti muuvii godhetti maatii eebbifamoo tokko naa kenne Waaqayyo. Akka abbaatti akka haadhaatti akka obboleessaa obboleettii gorsituu gorsaatti godhe maatii luba guddinaa tumsaa adde Asteer jedhamti. Asteer guddinaa jecha tokko naan jette. Ani yeroo sana wantan ilaalu waama shifiidha. Wantan maaliif egaa jiruuf jireenyuma keetu waan allee kee murteessa miti reeyoo
akkan naan jetti think big naan jetti paule think big afaanuma ingiliffichi sana wun beekun ture eddasiini ijoollee adaadaa sheetii tokko jiru isaanii nan gaafa deemaal jechuudha think big jechuun hiiksifadheeni ahaa sammuu koo keessatti inni waama ta'e tokko bowwase waama ta'e tokko cabsee ibse think big. Tajaajilli ani qabu hawaasa koof kennuu qabu maal ta'uu qabaa akkamitti ta'uu qabaa sadarkaa maalii bira ga'uu qabaa isa jedhu abjuuma koo halkaniif guyyaa ta'e haalli faayinaansii koo naan ayyamu haalli barnoota kooti naan ayyamu abjuun keessa koo garuu guddaama ture waama xiqqoo sadarkaa xiqqoo yaaduuman dhiise namoota. Wanti inni itti waamamne immoo harka nama tokkootiin dandeettii nama tokkootiin kennaa nama tokkootiin galma ga'u akka hin dandeenye immoo jilqa waa kaasee nan beekan ture keessa kootti. Waloodhaan waa hojjechuu waliin socho'uu waliin jiraachuu waliin hojjechuu waan jedhamu keessa kootti dhannuma koo keessa yaa'ee ture. Baay'een itti amana baay'een jaalladhasii inna tajaajilli faarfannaa keenyaa kuni afaanuma itti dhalanne kanaani aadaama itti dhalanne kanaani. Bifuma itti dhalanne akkaatamatti jirru kanaani akkamittiinitu ammayyeessuu dandeenya akkamittiinitu guddachuu guddisuu dandeenya inni jedhamu kuni keessa kootti yeroo hundumaa dhalata waan ta'eef kan ittiin ol dhufe waan ta'eef karaama danda'ame hundumaatiin obbolootaa wajjiniin akkamittiinitu tajaajiluu qabna akkamitti waltajjii irra dhaabbachuu qabna akkamitti faarfannaa barreessuu qabna muuziqaan keenya maal ta'uu qaba hawaasa keenya kana akkamitti fayyaduu dandeenya. Ergama gooftaan nutti kenne kana akkamitti galmaan ga'uu qabna adeemsi keenya maal ta'uu qabaa hawaasa keenya keessatti dhiibbaa maalii uumuu qabna jijjiirama ta'e tokko waanuma nama nuffisiisu waanuma kaleessas dheengaddas dhaga'amu argamu tokko dhiyeessuu keessaa akkamitti baanaa isa jedhu obbolootaan mari'achuu obbolootaa wajjiniin tibbanii wal arguuni kanuma haasa'uu tanacha dhufeechaadha obbolootaan wajjiniin tures gara qajeelotaa. Ijoollee baay'ee wal dhageenyu wal jaallannu wal fudhannu waan ta'eef egaa yaadi hunduma keessaa madduu jalqabaa akkasa goonuudhaan tokko inni sun asirra baanu inni sun kana qopheessu inni kun kana goonu waloodhuma keessaadhatu yaadi ijaarsaaf ta'u yaadi jijjiirama amma jireenya koo keessa ta'u jireenya waloo keenyaan dhufe kun hundumtu waloodhumaan waan dhalateedha waan argamedha harka nama tokkoo yaada nama tokkoo garaa nama tokkoo qalbii nama tokkoo keessaa waan dhalate miti waloodhaan ta'uu keessa jireenya fuloo godhu mul'ata hiramu kennamu. Fudhanneetu jechaadha. Akkasittiin guddataa dhufe egaa warra umrii tokkorra jirtan ayyaana wal fakkaataa qabdaniin ala ijoollota irrattis waan guddaa dhiibbaa guddaa hojjettee darbite innis waan ta'edha. Kilippii hojjechuu sana immoo akkaataa itti dhufe maaloo amma sagantaa televizyiinii naannoo Oromiyaa Sattaabaa'u jedhamu tokkotti ture. Ijoolleen tajaajila baadiyyaa yeroo deemnu kutaabiyyaa yeroo deemnu waldaadhaa ba'anii televizyiinii sa'aatii tokkoon jalqabu jira achi jala sirba gadhiifama. Sirba kana taa'anii ilaalu mi'anis taa'anii ilaala gaafa tokko dheeni mana nyaataa nyaanne tokko linnee nyaata nyaannee finnee sirbittee nuun iyyuu nu fudhattee deemuu barbaadde kilippii wayii tokkotti sirba tokkotti ilaalama nu maganuu nu fudhattee gusuu barbaadde achi ka'eeni waa'een viizitii waan jedhames hin beekamu hin yaadamu viidiyoo kaameeraa yaashii kaadhamu tokko turte yeroo sana. Iseedhuma gidiraa meeqaanitu argatta bara yookaan mana footoo dhattee kaata malee viidiyoo waraabu waan jedhame yaadamu innaa sirba kana ijoolleen waldaadhaa kan wajjin faarfataa oolanii televizyiinii jala nammanii mataa'anii ilaalu fudhatamanii hafuurumaan taa'anii mataa raasaa kaan kaan gateettii raasaa faarfannaa akka namichi kun hojjetee wangeela gooftaa yesuus gara kanatti dhufuu qabna isa jedhu tokkotu. Keessa kootti uumame magaafanni ala kana ba'u faarfataa amaariffaa faarfataa otaaruu tokkotu gadhiise yeroo sana. Inni immoo irraa ka'umsa baay'ee uunaa ta'e moodelii gaarii naa ta'e otaaruu kabbadeechaadha. Isa taaneen Amdee jedhama gurbaa saabee fiilmi piroodakshin maanajarii isa waame piyaasaatti hojiniin Amdee rakkina akkasii keessa galaa jirra. Ijoolleen sirba duwwaatti nammaa jirti. Nuumayyuu kunuun nu fudhatee deemuu barbaade nus faarfannaa akka itti yoo faarfanne akka maaliif cubbuu maalii qabaan jedhee rakkinaan qabu nu hojjennaa waan ittiin hojjetan hin jiru akkasittiinitu kilippiin jalqabaa sun hojjetamee amantoota bira dhaqee jechaadha diddaaf yookaan hinaaffaa kanarraa ka'een.
Sena jaiba nu kodarta. Kuni kor edu ke nya fambarum seta unu jajjabe suda. Halam mijan ne keesat san ujjechun irka danda ame. Harrarammo teknoloji insaas, humni saas bekumsi saas wa hundi wanjiruf. Karata jajilas karamaliyu. Wa ujjechun indanda ama kanjaruf agar sistu guddada. Kanatin uttimte turtiba ye gari te olink abata jirra. Ijollo tarrattis wa ngudda ujjette dabarteta. Me isatte ko manu tukete. Ini lekam sekian satu umami adi kudansu. Wah esasi ini sena bila mata sahden de lubata muhima mudan do bayi kaba. Filipina rabani gara deh bintir dojaram tu fantale awasa kerayu tajajila fi kara GTF jarmia GTF. Gudratum sa foundation karasani wa micina kakaben dem na yadadda adama fi walantiti giddu makina nufude de mayro kunye chala chigidduti adlein sabeta antala abake nya warega ma wangela luba gudratum sabeta paule malu jechu bar badama ni mulete ke wan tisike se juru mani na jette ani dambidolo tunjuru ijolle da fi ta adagara addan kaba harmoti warra sineri ta ankanafi ijolle dafi ba amaddan kaba jalala ddan kaba hidata addan kabas accumatte tajajile tinno to kujal kaben ture finfinne du fesan galu garu tajajile sanatti cetere tajajile jolle argachu finfinne ke se waldan to kujin sinjerere walda warro ngela de makanis suture itane biftu bole ture ijolle lafu targaddu lafu targadde wan ke se ko jir jolle barsisu hinkabu charrasa gafika na gafana gafatu ani jolle da hojinini huji mate to kujachum barbada njedetme isen eda sirritu wankana samuse ke setina fute galtetti marre kuno salpada ratto jenna nan jette walda biftu bole ke setti isani sirosana waldan biftu bole ba ye lakofsa yero turani tajajile ijolle achike setti dufe akkan hojjeduf balbalana bana waldan biftu bole olma gudana olan kesa ko anti gangala tu jolle farfanna to ko farfadde barsise ni sani ojin farfachu gammachu madana kenana ani jolle murasa ture rosana ijolle kana giddu gafanna keta u ani alamin arge adale insan waldan biftu bole giggesito sani akanmas matin ijolle kayo waldasana kesa ayema olma gudana olan wanke sako jiru acitte hoje chudafi arraner gadde bayena kadatu nagorsu halana mjesu karana tatulchu qita hundumaten bayema no firrabwe bifakanani tajajille jolle jinno jechu suni jalkabame acike sette gai wanta di baye namotan galate fachu malu adale za baye galate fachu barbad tajajila daimani kennu ko kan kesati duwatu ntane tajajiluma arra kenna juru tajajiluma godake sadarka kanage jirenya ko jirenya magarsa kesati shorishen tabatte olanada gorsudan kadachudan kallatinu kennu no agarsisudan farfano ta kenya gulaludan kun sirri miti kun sirri da mujajjabe sudan toko farfanna makana kesakan nabubushena lensada kenya na kese tok tajajilaf achumarram badudaf murtes achumatafe bilbilana bilbilte jichchete toko nanjette abjuna chitte afechirra badudaf ikabu kesakoti bukae olandebe sila farfanna lakob silama achuman ugame fature indi sada fasa achuman ugame fature tajajil daimanis waamti jeromu inkauture achumarra anani hala brakisa wamba et toko kesentura enai tajajilikuni tajajila daimaneta u tajajila solo anke nature kesatti namota bae gay buddata batan jirenya ko kesatti sila wantan sinkas ne wa dambidollo tinchi sidebisa sena tajajila ka umsa dambidollo ti wajiwal kabate wanan sikas to kujira namani dagan ne ran ranfanne pastor tas satisfy betante beku
amma walda biya adi ke sette walda gudda gegge sa missionary biyo ta Africa kana lenjisa kopesa bobasa wanna monin argine kan ke sette argi tokkois gitara tokkode na tesise kun jija kun ida kun bida e kan na barsise tokkois namon yero namu fatani accina ka anittechada parfannan kesako kesakajiru wanti micire kabo tokko kesako kesakajiru kesako targe kan ol nafidu daf nabarsisu na kada chorkan rakaye kadanna le kan nabarsise nama kana tokko nama kana bis galata gudda kabaja gudda anqaba ka galatoma namota paulin cerra kopi kesumamwan sin galati fatajiru undumtun dawottu jenni abdanna kabajanni sin ittagarsi sajiru musimadda jennanu tille kani jollen sun undumtu guddatani milkani jijiramni diban afan oromo rette dufus sanabo de dagaga baballata dufe hojin sun garo roje tamajira pauli jira tufe majira eto walda biftu bole datte walda biftu bole kesati dagage buan salle biyota ala kana yodente argita North America kana kesa biyota Europa kana kesa jolle diaspora iban salle hamarati akka olke ejru tijira walda biftu bole chu by the way ikani walda oromo adunya kanati achiti wante dalate kun amba tajajilu ma walda kristiana oromo biye kenya kesati tajajilli jolle gonkuma hinturre tajajila kana namimillatu sinturre geggesan jibana me dalata bori kopesu kasu inturre ijolle kuma jolle tilalu na wasu makenya kesti be donni kabu beta garu tajajila kana tajajila daimani tajajila dargaggo kesati baldisu safisisu kesati waldan biftu bole ambas qoda olana amarrat takuma qabatte jirtu tijirti tajajilli jolle sun amarrat waldasana kesati ittifu fejira ijollen kau warrika ani mo warrajala kasu akkuma jiru tijira wanse dubu kesa cale dagage achike setamase kodia deleza olana waldan biftu bole geggestoni walda biftu bole ba igalete famu qabu borru makani fille fakkenyumma gudda amma ana lafanna qundumatti walda biftu bole ramal fudan chukamna malnu kenu dandau karikulami tin barnota jolle barsifamu wanti qoppa injiru wanti sanu kenu dandaan injiru yina jerina gafatu gurri waldote oromo biyo ta europa biyo ta north america kuni gar walda kana tijolle na tijiranisi wanta jolle ka yoddo sana gotu achike sitimo barsisota ciccimo jira gara jolle korre qaban worre jolle da ba aqaban jalala jolle qaban jerumarralle wan baaye barade baaye waldote biye kenya gurisani gara walda gara tetu qense baaye ngamata ga mutanno gari da duguma mulata addada kuni ga wan jelqaba adda sterna jettemiti jecce sansin jeden sun wan okata dokata kailat wan gudda gudda kabjo attu sigode ogota era bodemmo kuno arreteñi akasakka sofnu fi kanarajrani familia katau gode era wante finni gari da ga afan oromo dagaga gudda ta baballata dubbetama karakeesan dumtu karakarasa ibba ume atimmo addadurumman ka sarra wante fano jette arrarra waldan kristianas kan qamni motummas undumarrae gamojin ku wante fi garo walda kristiana tziochim sene kasne garu enyurammo malto egama tokkon alata oromo irra banu ma egamu lokun qama tokkotir kifte wanta brade bitumiti namundumtu gudina afan oromo jechu ketibni ya gudina fankana tv jiraacho fe itifufinsa fankana tv tinna gudda beka wallala hayyon abotin qamotisi motumma sata undumalalata hawazu moromo undumalalata gofta galatu sadarka birarageera har baaye sadarka manama bonsu rageera afani kuni kana caala dagage kana caala ballate arguudafimmo sochif damayne huntuma ilallata jedeen yaadan hundumtu koda furachuuti qaba ega ibawani turani edu dajenne dubanne fitu malet hundanu kaaste barnu tatojullu makiyam marrayu
garu waan itti dagganne mudannoo adda jira paawuli gama tajaajilaa na ta'u dhimma hawaasummaa kee keessatti haa ta'u biyya hambaa biyya kanaa ta'u mudannoon addaa waan itti dagganne jira waan yaadattu. Mudannoolee hedduutu jiru kamiin kaasee kamiin isaati keessaa garuu tokko gaafa tokko tajaajilaa fi gara tiidda addoo jedhamu tokkoon deema waldaan namicha tokko naa erganii gaangee tokko naa fidee gaangee irra taa'ee deema nishaantaa koo naa baatee har'allee na qaanessa wanti suni. Adii shaantaatti nama ta'e tokkoof jalaa baachifadeen gaangee irra taa'ee deemaa gaangee kanaan tu deemaa jiru geenyee hin jedha kunoo geenyee irra naan jedha gara sa'aatii afurii nu deemne jechaadha lafa. Innaa tu deemaa jiru aduu nutti dhihee sana biraan bokkaa yandoo guddaa tokko dhufee bokkaan nurratti caamee itu deemnu gara sa'aatii 12 ta'eera laga guutee bokkaan roobee waan ta'eef nooraarra ceenu dambaleera bishaanni kuni. Gurbaan kuni. Ani daakeen caati irraa bu'iiti ilaalaa lakkunoo lakkara kanarra naan jedhe lakkanoon bu'uun jedhe anoo kanarra sin deemuun jedhe kana utuu dhaabbadhee mucaa kanaa wajjiniin wal karakarru gaangeen na fudhattee bishaan lixxee gaangeen bishaanicha keessa nagatteen bishaan irratti nafee bishaan daakaan beeku yeroo sana gurbaan dhaabbatee iyyuu sana nagaa bishaanan dhugaa bishaan irra dambala'eera funyaaniin afaaniin bishaan na ba'a. Ergamaa waaqayyoo dhufee na baase tokko bishaan sun baay'ee darbatama ture furguggifamaadha lolaadha barree lolaa hundumtuu laga sanatti dhufee wal ga'a ture bishaan sun guutee humna qaba fuudhee qileedhaan rakkoo qaba ture akkaataama dinqiitti gaangeen fudhatee badeera bishaanni gaangeen hin argamne ani garuu bishaan sana keessaan ba'e harka dhufee na baase na garreen garuu harki ta'e tokko dhufee bishaan sana keessaa na baasu isaa duwwaan beekaa. Achii ba'een dhaqee faarfannaa faarfadhee tajaajila koo fixee biyyatti deebi'ee galee mudannoo naan qabu kana tokko. Gara du'aatii hafuun waan salphaa miti ergasiis waan gurguddaa meeqa hojjetame kunoo. Egaa barumsa taa'aafidha paawulee koo gara dhumaatti fidaatiin adeema. Har'arraa waan guddaa hojjetaa jirtaa gaasila jedheera. Ati waan guddaa yaaduuf hojjechuuf nama sodaa hin qabne cabsiteetti adeemtudha. Jechoonni akkasii gorsi namoota nu duuba jiran immoo dhiibbaa jireenya keenya irratti dhugumayyuu hin qaba. Maalirra jirtaa irra maal hojjetaa jirtaa? Erga dhiyeenya gara biyya kanaa dhufte jireenyi biyya hambaa ture ergas dhufte hojiiwwan gurguddaa natti hojjetaa jirtu maayini? Hojiiwwan ani hojjetaa jiru inni kaan ofumaan dhiibee asa ba'u. Yeroo himuuf ga'utti himamuu isaa wayya achi keessaa. Qeenxeen tokko albama wayii hojjechaa jira. Ittaansuudhaan immoo addummaadhaan immoo qophii dilbii galataa jedhu tokkoon qopheessaa jirra. Kanas qopheessuudhaaf wanti na kakaasee dacheen keenya kun biyyi keenya kun hawaasi keenya kun empaayera Itiyoophiyaan jedhamte kun seenaa waggaa 3000 isaan olii akka qabdu nagaama karaa tokkos karaa biraasii. Oolmaa guddaa dachee kanarraa qabu waaqoo seenaa rakkinaa seenaa beelaa seenaa waraanaa hedduu qaxxaamurtee jiraattee addana geessee akka dhuunfaatti akka garee waldaadhaanis tarii hin galateeffama ta'uu mala gama kootiin garuu qooda koo hawaasa keenya saba keenya bissii galataa baatee qilleensa ittiin jiraan waaqa nuu kenna. Ba'anii galuu taa'anii ka'uu isa nu dandeessise. Seenaa biyya kanaa keessatti oolmaa gooftaan oole gocha inni godhe gaarummaa inni biyya kanarraa qabu lakkaa'ee taa'ee waaqayyoon galateeffachuuma qabna. Daawwitiin hin yaadatta seenaa baraa boqonnaa isa jalqabaa boqonnaa 1989 natti fakkaata. Mootummaa isaa keessa hooggantoota isa jala hiriiranii hojjetan hundumaa walitti qabee maanguddoota waldaa waamee luboota waamee leewota waamee warra miyuzik daayireektarii hundumaa waamee waaqayyoon galateeffadhaa jedhee ajaja tokko ajaje. Ajaja mootii kanaa taane hundumtuu addaan kufee gombifamee waaqayyoof sagaduu jalqabe galata waaqayyoof galchuu jalqabe. Saba keenyaa fi sabi keenya walitti qabamee gaaddisa tokko jalatti afaan tokkoon aadaa tokkoon bifa tokkoon
waaqayyoon akka galateeffatuuf oolmaa waaqayyo biyya kanarraa qabuu fi galata isaaf malu galma barkumee keessatti waliin akka dhiyeessinuuf qophii akkasii tokko qopheessaa jirra. Waan guddaadha. Egaa ati faarsaan kee hundumtuu galata dhamti. Hedduun isaanii harki caalaan isaanii galata irrattidha kan xiyyeeffatanii. Kunis immoo kennaa addaadha mataasaa kan danda'e. Gaafa yoomii jechuudha. Akka lakkoofsa biyya keenyaatti waxabajjii lamaa, akka lakkoofsa addunyaatti immoo jiruun sagalichaadha. Waxabajjii lamaa bara 2016. Sa'aatii 4 kaasee galmi barkumee banataa. Hundumtuu bisii galataa dhufee mirmirsu gooftaa isaatiif. Gooftaa isa jiraachisee, gooftaa nagaan isa kennee, jireenya bu'aa ba'ii hedduu keessa namni waaqayyo oolmaarraa hin qabne jiru biyya keenya. Xinnaa kaasee haga guddaatti. Namni oolmaan nurraa hin qabne jiru, namni oolmaan irraa qaba gooftaan jedhee yaaduuf aman hundumtuu bisii galata. Harka duwwaa akka dhufu immoo nayyamama. Hundumtuu galata baatee gooftaa isaa dura dhaabbatee dhufee akka galateeffatu guyyaa gaafa sanaa jira. Haa ta'u, booda cimsinee dhumarratti hin beeksisna. Gaaffii tokko lama hin caalleedha kan hin qabu. Dhumarratti nuuf faarfattamu gidduutti faarsaa tokkotu nu dabaltee natti tola. Walbee makee lammataa keessaa, wayii sadaffaa keessaa. Viidiyoos hedduu hojjetteetta qeenxeedhaan miti kan ijoollota waliin iyyuu malee tiimiin taataniis kan hojjettan hedduutu jiru. Garuu tokkommoo waanuma keessa kee jiru nuu dabaliiti gaaffii tokko lamaaf kaasne walitti qabdu. Keessaanii karaa baasa tuujubaa galaana bishaan keessa lafoonaa keessaanii karaa baasa tuujubaa galaana bishaan keessa waaqayyoof maaltu dadaabama hundumtuu isaaf ni danda'ama waaqayyoof maaltu dadaabama. Hundumtuu isaaf ni danda'ama lafoonaa keessaan karaa baasa tuujubaa galaana bishaan keessa lafoonaa keessaan karaa baasa tuujubaa galaana bishaan keessa waaqayyoof maaltu dadaabama hundumtuu isaaf ni danda'ama. Ni danda'ama gooftaadhaaf ni danda'ama. Lafti onaaniif lafti duwwaani gammadanii ililchanii faarsu surraa bulfinni kennamee fiitu akka daraaraa hin daddaraaru waaqayyoof wanti daddabameen jiru. Akka arfaasee ni daddaraaru waaqayyoof wanti daddabameen jiru. Lafa onaa keessaanii karaa baasa tuujubaa galaana bishaan keessaanii. Lafa onaa keessaanii karaa baasa tuujubaa galaana bishaan keessaanii. Waaqayyoof maaltu dadaabama hundumtuu isaaf ni danda'ama. Waaqayyoof maaltu dadaabama hundumtuu isaaf ni danda'ama. Ni danda'ama gooftaadhaaf ni danda'ama. Hin danda'ama Yesuusiif hin danda'ama. Nu jiraadhu nuun ga'ulleedha. Ati faarfattee nuun ga'utu guyyaa guutuu faarfattee osoo dhaggeeffanne nutti tola. Saatii kootu na rakkisaa jira malee. Gaattin deebi'aa sin gadhiisu. Luba Dr. Gammachiis qilleensarraa dhufee darbate nu buusa. Kana caalaa yoo dhiibdee deemte. Isaanoo si jaallatu tuuti faarfata. Hiriyaa dhiyoo dhabni isaanii waliinis miiltoo. Kan inni jaallatu maaliin beekta? Beeka miiltoo tajaajila yeroo dheeraadha. Yeroo isaan dhugaa ba'an hin dhageenya. Amman isa jaalladhu garuu waan na jaallatu natti hin fakkaatu. Na jaallachuu isaatiif garuu waan ittiin na dhugoomsitu yoo qabaatte
nan furadan jalqaba dugabumse dukabu sana ke sati alkan sika sani akati farfatto gure amma jala qabana ajira makata jala dawalle ga doctor nago ante vi sigafa to paule ko umaratti ga garagarummani hoji ftajajla jirenya biyam baf biyekana akamin ibsita wana chirra qoddan jira ga matajajlan garo jin kanjedu sana nu kaste san kenya nu dange sara wante folitto so qabne biyila fay gubbaf gajalla inqabdo kajedu ilalta to kon qaba biyila fa biyu malafati ka baraki kibaraki biyila fu manje ishen gaddisu biyu malafati num mo warra biya waqarrati idojirrutti nama warra biya waqarrati yojiranef akka nama biya waqarrati yo hojennevi addadumma kanu isa kana jede yada kita hojiti na tau kita tajajilati na tau ani addadumma baye anargu baye injuru baayina nama oka yerina nama rakana halibiya matazati modi ba matazati ka bagaruno ti woradi ba jalajiru tuntane nuti woradi ba garra ademnuda warra fura kristos yesus ni warra afura kristos yesus adwa isakasi warra ba ni of kesati ba ni jiru antevi akatan gitgonu akatanu itti tilmamnu akatanu itti dubbannu akatanu itti abjonnu sochoo nu goon hundumtu nuti akka warra biyya lafawaan hin taanefi rakkannus ballannus nuti toles nuti toluu baatus kun yeroodha kun yeroo mitiituun jedhini akkuma jireenya nama waaqayyo akkuma nama jireenya nama amanaa wangeelaa tokkotti jiraachuu keenyaaf jiraachuu dhiisuu keenyatu addaddummaa barbaadamaa ta'eef addaddummaa barbaadamaa hin taane uuma dheeyyaadha. Gaa waan nutti kenname yeroo qabnuu fi waan nutti kenname akkaataatti hojiirra oolchinu hunda caalatti fayyadama. Yeroo keenya irraa gama hojiitiin gama tajaajilaatiin immoo imaanaa wangeelaa nutti kenname fuudhanii fiiguudhachis taasis. Kanumaanidha. Egaa ta'u Paawulee kun. Egaa haa ta'u karaa hundumaayyuu milkaa'u si jaallannaa si kabajnaa umrii dheeraa siifis maatii keefis nuuf alaatu. Egaani waggaa meeqa dura akka ta'e yaadadhu hiriyyaa koo tokko waliin Charchi Amaanu'eel naqamtee. Tajaajila dhufte miti dhuftee bakkee teesse hirmaatte dhimma biraaf dhufte natti fakkaata namni Iyyoob jedhamutu tajaajila waamee akka ol seentuu si godhe ol seeni siin jedhe ol seentee dura teesse al tokkollee Paawuleen erga as dhufee tun faarfatin hin boodhee dirqamaan waltajjiitti waamees faarfachiise yaadattaa keen beeku hiriyyaa koo tokko waliin nuti waldaa guutuu wangeelaa waaqeffannaa achuma bakkee jaamaa bakkee jedhamu kan jiru jira. Konfiraansii waan ta'eef achi deemne gaafas. Gadi baanee utuu yaabbaa keenyaan jedhamiin bakkeetti si eegganne mana jala mooraala baane. Nama guddaa tokko waliin jirta konkolaataadhaaf Paawulee innis itti fiinnee si dubbisnee hin ariifattu turtanii. Nuyi si hojjinaa sabu barbaannaa siin jedhe. Luba Dooktar Gammachiis hojii turre. Lakki nama biraadha. Nama biraa wayiidha. Nan hin ariifannaa ammaa garuu galgala dhuftanii na argatuu dandeessu siree qabannee jira waan ta'eef na dubbisuu dandeessu nuun jette. Bakka isaas hin gaafanne tole jennee ariifanneema. Galgala sa'aa 12 kaanee hoteelota naqamte keessa jiran achi jiraannas yeroo sana waan ta'eef hin beekna. Farmilaandii jalqabnee. As qabateeraa Paawuleen jedhama. Lakkeedha. Achi qabateeraa hin jennu. Utuma hin bookaan karaa walakkaa. Lafa nuti iddoo tokkotti goruu hin dandeenyetti bookaan nutti tume. Egaa carraa kanaan kanallee naa dhagaye. Addaamuu mucaa hiriyaan koo sunis arraan dhagaa kabajaaf jaalladha. Maal baasure? Dhufteema keessummaa taatee waan si keessa dhu dabarsuun keenya. Kunnaa baasee naani. Kanuma darraa baay'ee naani haa ta'u kanan gadde garuu. Bakka sana tun sitti beerate. Lafa nuti hin seenin hin jiru kan bookaan nu godhe immoo sitti muu danda'u. Fayyaa ta'e ulfaadhu bakka jirtutti galanni koo si haa qaqqabu. Kabajaaf jaalala guddaa sii qabnaa. Waaqayyo si haa kabajuu waxabajjii lama bara 2016 akka lakkoofsa biyya kanaatti akka lakkoofsa Awurooppaatti ammoo juunidhamti. June 2024 egaa wal argaan galma barkumeettidha. Sabni waaqayyoon silayyuu jaallatu galateeffatu waaqeffatu tokko iyyuu nafu biyya keessaa
magala finfinne fnanno she kan jirtan ina manna kanumti muafan kanas dagesan bektan ille gofta Jesus Christos ini mu faisalu busani godatani fudacho barbadanis guya kana chittergamani wotabajji lama barakuma lama fkuda afu kudaja galmi barakumi banada safur rati e gale chitto largine paulio lintane dilbi gale takenya yesene jechuda akamwatte swamicha gudda kana taisne tijra waqayyo musimilkesa debine gale tefachuf jirra haleluya milkai pauli ko karawndu mayu najraddo ufaddo gan kabajam tota dawto takenya kopi ke summa maatin turti farfata paulos tegen walin taisne golab nejra wa gudda kasin rabaratten uma shakito kon kabu torbe saul fakkatati kopi ke summa protein kan wala garuta gamo gumma kameratin natenail bonja nolin turti taise jran imoy frame malkamutin ture nagan